Uumamumaan Rabbi nuu kenne badhaasa gooytaa oduun isaa kan hin kuufamne. Gaafuma dura ture haadha koo garaa ittiin dhaladhee ittiin guddadhee ijoollummaa korraa Islaamummaa. Diinunaa diinul fadiila diin keenya kan wal jaalalaa himamee dinqiin dhumnee madda isaa Qur'aana laala mi'eessaa jireenya namaa dhaga'ee hadiisa Rasuulaa. Islaamummaa jiruutu si keessa jira ajaa'ibni seenaa dhagahaniin quufanii si jecha meeqa lubbuu fi wareeganii Islaamummaa. Islaamummaan badhaasa Rabbii kennaa cima. Uumamumaan Rabbi nuu kennee badhaasa gooytaa oduun isaa kan hin kuufamne. Oduun isaa kan hin kuufamne. Gosa lammii feetu amantiin Islaamaa adii gurraachiinis garaan sa'a tokkumaa heera seeraa kan mirga hin dhiibne uumaa Rabbiitti amanaa furqaan jala deemaa Islaamummaa. Islaamummaan badhaasa Rabbii kennaa cimaa. Islaamummaa jabeessaa diin Islaam bareedaa qabna guutuu hir'uu hin qabne hatti isin daane karaa isin hirrifne hira seera haqaa daandii daban qabne. Mootii ardiif samaa Rabbi nuu kenne abbaan fedhes yoo dhufe numan jallifne. Mootii ardiif samaa Rabbi nuu kenne abbaan fedhes yoo dhufe numan jallifne. Diin Islaam furmaata waa hunda siif qajeelcha jiruu tantee gammachuu yeroo hundaa dhugaadhaa yoo ta'amantee addunyaa fi akhirattis wallaahi carraan kee toltee. Diinunaa diinul fadiila diin keenyaa kan wal jaalalaa himamee dinqiin dhumnee madda isaa Qur'aana laal mi'a isaa jireenya namaa dhaga'ee hadiisa Rasuulaa. Uumamumaan Rabbi nuu kenne badhaasa gooytaa oduun isaa kan hin kuufamne. Gaafuma dura ture haadha koo garaa ittiin dhaladhee ittiin guddadhee ijoollummaa korraa Islaamummaa. Diinunaa diinul fadiila diin keenya kan wal jaalalaa himamee dinqiin dhumnee madda isaa Qur'aana laala mi'eessaa jireenya namaa dhaga'ee hadiisa Rasuulaa. Islaamummaa jiruutu si keessa jira ajaa'ibni seenaa dhagahaniin quufanii si jecha meeqa lubbuu fi wareeganii Islaamummaa. Islaamummaan badhaasa Rabbii kennaa cima. Uumamumaan Rabbi nuu kenne badhaasa gooytaa oduun isaa kan hin kuufamne. Oduun isaa kan hin kuufamne. Gosa lammii feetu amantiin Islaamaa adii gurraachiinis garaan sa'a tokkumaa heera seeraa kan mirga hin dhiibne uumaa Rabbiitti amanaa furqaan jala deemaa Islaamummaa. Islaamummaan badhaasa Rabbii kennaa cimaa. Islaamummaa jabeessaa diin Islaam bareedaa qabna guutuu hir'uu hin qabne hatti isin daane karaa isin hirrifne hira seera haqaa daandii daban qabne. Mootii ardiif samaa Rabbi nuu kenne, abbaan fedhes yoo dhufe numan jallifne. Mootii ardiif samaa Rabbi nuu kenne, abbaan fedhes yoo dhufe numan jallifne. Diin Islaam furmaata waa hunda, siif qajeelcha jiruu tantee. Gammachuu yeroo hundaa dhugaadhaa yoo ta'amantee, addunyaa fi akhirattis wallaahi carraan kee toltee. Diinunaa diinul fadiila, diin keenyaa kan wal jaalalaa, himamee dinqiin dhumnee, madda isaa Qur'aana laal, mi'a isaa jireenya namaa, dhaga'ee hadiisa Rasuulaa. Uumamumaan Rabbi nuu kenne, badhaasa gooytaa oduun isaa kan hin kuufamne. Gaafuma dura ture haadha koo garaa, ittiin dhaladhee ittiin guddadhee ijoollummaa korraa Islaamummaa. Diinunaa diinul fadiila, diin keenyaa kan wal jaalalaa, himamee dinqiin dhumnee, madda isaa Qur'aana laala, mi'a isaa jireenya namaa, dhaga'ee hadiisa Rasuulaa. Islaamummaa jiruutu si keessa jira, ajaa'ibni seenaa dhagahanii kuufanii, si jecha meeqa lubbuu fi wareeganii. Islaamummaan badhaasa Rabbii kennaa cima. Uumamumaan Rabbi nuu kennee, badhaasa gooytaa oduun isaa kan hin kuufamne. Oduun isaa kan hin kuufamne. Gosa lammii feetu amantiin Islaamaa, adii gurraachiinis garaan isaa tokkumaa, heera seeraa kan mirga hin dhiibne uumaa, Rabbiitti amanaa furqaan jala deemaa. Islaamummaan badhaasa Rabbii kennaa cimaa. Islaamummaa jabeessaa, diin Islaam bareedaa qabna, guutuu hir'uu hin qabne, khatti isin daane, karaa isin hirrifne, hira seera haqaa daandii daban qabne. Mootii ardiif samaa Rabbi nuu kenne, abbaan fedhes yoo dhufe numan jallifne. Mootii ardiif samaa Rabbi nuu kenne, abbaan fedhes yoo dhufe numan jallifne. Diin Islaam furmaata waa hunda, siif qajeelcha jiruu tantee. Gammachuu yeroo hundaa dhugaadhaa yoo ta'amantee, addunyaa fi akhirattis wallaahi carraan kee toltee. Diinunaa diinul fadiila. Ishraaq TV, Booroo Ulamaa'ii, ibsituu faana ilmii.